Barumsarraa deebinee dhufneerra. Barsiisaa keenyaaf waaqayyoon sagalee jireenyaa sana dhageessisu. Dhaaltuu mootummaasaa jiraataa manasaa sana taasisu. Bara tajaajila isaanis isaaniif haa eebbisu. Nutis immoo kan dhageenyeen firii 30, 60, 100 buusnee jiraataa manasaa dhaaltuu mootummaasaa akka taanuuf waaqayyoon hunduma keenya nu haa gargaaru. Gara qophii keenyatti aanutti haa ceenu. Qophii keenyatti aanu kan taasifanne gara magaalaa Fiicheetti imaluudhaan mana kiristaanaa Araata Maaramii seenaa fi hambaalee achi keessatti argaman kan daawwannu ni ta'a. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin ta'uudhaan akkasiin nu waliin daawwattan isin affeerraa irra deebi'uudhaan hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya amma kan nuti argamnu muuziyeemii mana kiristaanaa Araata Maaram keessattidha. Muuziyeemiin kun egaa seenaa mana kiristaanaa kana kan waggaa baay'ee kan keessatti kuufameetiniin argamudha. Akkuma agartan muuziyeemiin kun baay'ee dhiphatteetiniin egaa meeshaaleen qulqulloonnii fi akkasumas hambaaleen waggoota baay'ee lakkoofsisaniitiin jiran as keessatti argamu dhiphateetiniin walirra tataa'ee jira. Garuu maaltu as keessa jira? Faayidaa maalii kennaa ture kana dura ture? Hammamis waggaa hammamis lakkoofsisaniiru meeshaaleen as keessa jiran kan jedhu kan laallu ta'a. Egaa asitti kan muuziyeemii kana nu daawwachiisan Qasiis Fireezer nu bira jiru akka barsiisaa wangeelaa mana kiristaanaa Araata Maaram kana kan ta'anidha. Egaa maaltu as keessa jira? Qasiis seenaa baay'eetu as keessatti kuufameetiniin argaa jirra. Muuziyeemiin kun maal qabateetiniin jira? Tokko tokko nu ibsame. Egaa amma akkuma oddoo keessa daawwachaa turtanitti as keessatti immoo yoo dhufnu seenaawwan hedduu kan qabatan akkasumas umurii dheeraa kan lakkoofsisan baay'eetu jira. Isaan keessa jalqabumaati yoo ilaalle amma inni kun akka mana amantaa keenyatti cinaa isa jennudha. Kuni lafa keessaa kan argamedha. Manni amantaa kun isa haaraa gamoon haaraa bara ijaaramu lafti yennaa qotamu lafa keessaa kan bahedha. Egaa akka yaadaan ibsamutti yeroo manni amantaa kanaan dura ibiddaan gubatee turee jira. Bara sana keessatti achi keessatti awwaalamuu ilaalchise jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin kan argamedha. Bara 1945 irratti lafa keessaa kan argamedha. Tajaajilli isaas mana amantaa keessatti kan waaqaaf ixaana kan ittiin uulamudha jechuudha. Egaa kan biroo inni guddaan keessattuyyuu bakka kanatti iddoo naannoowwan mana amantaa Itoophiyaa keessatti jiran biraannaawwan gurguddaatu jira jechuudha. Isaan kun umuriin isaanii kan lakkoofsaan beekamu jira, kan hin beekamnes jira. Amma inni kun kan ilaallu akka seenatti hubannoo seenaa Taamira Maariyaam isa jennu raajii haadha teenya dubroo Maariyaam qulqulleettii Maariyaamidha. Barri isaa akka himamutti kitaaba kanarratti akka jalqabaan taa'e maalidha? Atsee Zaraa Yaaqoob afaan Gi'iziitiin yookiin isa afaan Ibraayisxii irraa gara Gi'iziitti Taamira Maariyaamii bara jijjiiran sanaa kan barreeffama duraa kan ta'e iddoo qulqulluu kanaaf kan kennan ta'uu isaati. Kanaaf isa sanadha. Amma yeroo ammaa kana amajjii bultii 21 bahee ni dubbifama. Uummanni walitti qabamee keessattuyyuu kan daa'imman hin qabneef isa kana dugdaan baatanii kan daa'ima itti argatan
kan kana fakkaataniif tajaajila guddaatiif kan ooludha. Egaa barreeffamni isaatis waanuma sana kan agarsiisu ta'uu isaadha. Ulfaatinni isaatis baay'eedha. Ulfaatinni isaatis guddaadha. Akkuma agartan kitaabni kun egaa umuriin isaa hagami yoo jedhame bara jaarraa 15ffaa keessatti jaarraa 15ffaa keessatti kan kenname haala kanaatiin taa'ee tajaajila irra oolaatii amma ammaatti tureera jechuudha. Amdii sadii qabee barreeffamni isaa amdii sadiitti qabeedha. Egaa keessattuu iyyuu abbootii keenya kanarratti ajaa'iba kan taasisu nuti kompiitara kan arganne waggoota haaraa amma irratti baay'eenu keessattuu egaa haala barreeffamni itti jiru iddoon garaagarummaan qubeewwan jiranillee yoo ilaallu ajaa'iba. Foontiin isaa amma isa kompiitaraatiin foontii ennaan foontiin akkaataa itti barre jijjiirama otoo hin fidin haaluma tokkoon jechuudha. Akkasumas immoo duuba fi fuuldura isaa yoo ilaalle mataa fi akkasumas jala kitaabichaa yoo ilaalle fageenyi isaanii gidduutti jiru sirriitti safaramee kan qophaa'edha. Kanaaf haala kanaatiin gaa kun ajaa'iba. Fuula meeqa qaba fakkaata wanti kun? Amma gaa akka laallamutti gara fuula 351 akkas garame qaba. Mee gaa kun gogaa hoolotaa fi re'eewwanii irraa kan hojjetame fakkaata. Hammamiin hojjetamuu danda'a wanti kun? Barreeffamni isaa amma qalamni hin jiru yeroo sanatti maalirraa kan argamedha kun? Amma gaa kana yoo agarru dhuguma takkittiin ishii gogaa re'ee tokkoon waan hojjetamu miti. Ishiin takkittiin yoo gaa tilmaamamu gara akkas re'oota 500 ol fudhateera jechuu dandeenya. 500 fi 600 hin ta'a yoo ilaallamu jechuudha. Akkasumas immoo barreeffamni kun yoo ilaaltan amma kun egaa yeroo ammaa kana yoo hubannu haalluuwwan isaan fayyadaman egaa maqaa Waaqaa yoo ta'e adda godhanii maqaa haadha keenya Dubroo Maariyaam addatti baasanii diimaadhaan amma kan barreessamu maqaa Waaqaa yoo ta'u akkasumas maqaa haadha keenya Dubroo Maariyaam yoo ta'u maaliif isa gurraacha kanarra kan ishii haala gaariidhaan kan danda'an cufaa isaan dura kan jiran warqiidhaan illee barreessan maqaa isaanii maqaa Waaqaa warqiidhaan barreeffamuu qaba maqaan haadha keenya Dubroo Maariyaam warqiidhaan barreeffamuu qaba jedhanii garuu isaan waan danda'an warqiillee yoo harkaa hin qabaanne maal godhanii addatti halluu addaa barbaadanii diimaadhaan ishii barreessanii kun egaa eessa yoo jedhe biqiltoota irraa qaba. Kan biraa egaa yoo laallu akkuma agartan amma hundasaa kaasnee yeroo nun gahu hundasaa tokkoon isaa biraannaawwan kitaabilee jiran yoo kaasne gara malee baay'atus garuu keessa waan ilaaluu qabnu ni jira. Amma fakkeenyaaf kunni ma'aalta sa'aataati jedhama. Inni kun galata haadha keenya Dubroo Maariyaam Abbaa Giyoorgii Zagaasichaan gaheen ganamarratti jechuudha. Ganamarratti kadhannoon gaggeeffamu yookiin galanni gaggeeffamudha. Egaa antiniin isaa yoo gartanii muka. Kun amma muka. Qollisaa kun muka. Muka qollisaa. Egaa kuni umuriin isaa yoo himamu keessattiyyuu jaarraa 17ffaa keessatti kan kennamedha. Jaarraa 17ffaa keessatti kan kennamedha. Inni illee akkasuma haala isaaniitiin eeggateen kan barreeffamedha jechuudha. Egaa kanas yoo ilaallu qola waterproofii indamtii reemba isa kanarra bakka hin jirretti kun akka hin banne laala amma mukni kun egaa yoo ilaallu amma ammaatti homaa hin taane numa taa'eeti jira. Na haala kanaatiin ma'aalti sa'aataati isa jennuun dha. Sa'ataatiin barame kan halkaniiti leeliit sa'ataat kan jedhudha. Sa'ataatiin guyyaas jira jechuudha akka qarraa. Sa'ataatiiwwan kan kennu ma'aalta sa'ataat isa jennuun ana akkasumas immoo halkan ganama isaan kana jedhamee bakka adda addaatiin barreeffamee kan jirudha jechuudha. Egaa amma achi keessatti akka agarrutti faarfannaan Daawit jira. Zimmaaree Mo'aasitiin jira. Akkasumas Matsaafa Isaayyaasiin jennaa wangeela argaa jirra, Tsooma Duggaa argaa jirra, Taammira Yesuusii argaa jirra. Kuni hunduu warra seenaa qabeessadha jechuudha. Warra seenaa qabeessadha. Egaa akkuma jedhamu manni amantaa keenya waa hundaan guutuudha. Waa hundaan guutuudha. Barreeffattee ol keeffattee haga ammaatti nu bira ga'eera. Tokkoon isaanii bara sana kompiitarri hin jiru. Egaa bara sana hogbarruun adda addaa
harkumaan waa hundi kan qophaa'udha. Isa gana yoo ilaallu gaa isa raajii gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Inni kunis illee haaluma isaatiin barreeffamee qolli isaa kun immoo keessi isaa muka irra baddaan isaa garuu gogaadha. Amma gaa kuni maalidha? Eeggannoodhaaf. Keessattuyyuu nuyiif akka ga'uuf yaadanii akka hin banneef isa kana godhanii kunuunsanii nu biraan ga'aniiru jechuudha. Egaa kana yoo agarru kan gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan ittiin seenaansaa raajiinsaa kan qabedha jechuudha. Haala kanaatiin bareedina isaaniillee yoo ilaalle egaa bareechanii kuni maaliifi jaalala waaqaatiif haga qaban waan ibsachuu ittiin danda'an hammuma beekumsa isaanii hammuma waaqayyo ittiin gammachiisne jedhanii yaadaniin maal godhanii jechuudha. Fakkii kaasanii maqaa በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ jalqaba laala maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluutiin jedhanii yoo jalqaban irra bareechanii fakkii kanalla. Amma gaa yoo tana ilaagarre kitaabota ammuma silaa ammayyaatiin waan ilaallu kompiitara maaldha ishii naannawa ishii boordii adda addaatiin fayyadamanii mimmiidhagsanii ittiin ol kaawwatu ittiin barreeffatu jechuudha. Bara isaanii sana halluuwwan isaan fedhaniin adda baasanii waaqa ittiin gammachiisna jedhanii yaadaniin isawwan kana baalawwan adda addaa akkasumas immoo utubaawwan adda addaa adda babaafachuudhaaf sirriitti itti ol kaawwanii maqaa waaqaa kan ittiin barreessanidha jechuudha. Kunillee egaa umuriin isaa yoo keessattiyyuu inni kun raajiin Isaayyaas akka dubbatamutti jaarraa 12ffaa keessatti mana amantaatiif kan kenname kan ibsamudha. Ajaa'iba baay'ee nama ajaa'iba. Kun egaa amdiin isaa sadiidha akka ilaallutti barreeffama halluu garaagaraatiin hin argaa jirra. Kunis xiixalsammiin kun illee icciitiidha fakkaata wantichi achi kaasanii jiran. Baay'ee kan nama ajaa'ibudha egaa ogummaan abbootii keenyaa baay'ee kan nama dinqudha. Egaa akkuma argaa jirru daawwattoota keenya kuni kan waggaa hedduu lakkoofsisedha garuu haalli teessuma isaa immoo akkuma argaa jirru dhiphatee walirra naqameetiin taa'aa jira kitaaboleeni. Egaa daawwattoonni keenyi kana argitan hundi keessanuu kitaaboleen kun seenaadha. Seenaa biyyaati, seenaa mana kiristaanaa keenyaati. Kanaafuu gaa haala barbaachisuun taa'ee addunyaan hundi akka baruuf nutis yeroo arginu hunda yeroo dhufnu hunda akka argineetiniin itti tajaajilamnuuf egaa mana kana bal'isneetiniin hojjechuun nu gubbaa jiraata. Garuu akkuma barsiisaan dubbataa jiranitti rakkina maallaqaa irraa kan ka'e dhiphatee akkuma arginutti meeshaaleen garaagaraa bakka tokkotti sassaabamaniitiin jiru. Egaa daawwattoota furmaata mana kiristaanaa ta'uun kan hunda keenya irraa eegamu waan ta'eef seenaa kana asitti kitaabolee kana babbareedan kana miidhagan kana biliin nyaachaa jira badaa jiru waan ta'eef hundi keenyi kana tumsa gochuun nu gubbaa jiraata jechaadha wanta kana seeraan eeguudhaaf. Barsiisa gaa kun immoo maalidha amma baay'ee barreeffamni isaa kan raqiiqii ta'edha baay'ee xixiqqoo kan ta'edha. Ajaa'ibadha daawwattoota keenya. Maal lamee kitaabni kun? Egaa kitaabni kun immoo kitaaba amantaa abbootii keenyaati yookiin isaa Amaariffaatiin Hayimaanoota Abuu isa jennudha. Kunis gaa akkuma agartan egaa bara sana keessatti ani ajaa'iba na rajisiisa. Hambaa kana keessatti dhufee kitaabota kana yoonan ilaalu amma ishiin sun barreeffamni tun gara malee baay'ee xixiqqoodha. Isa jechuun foontii isaanii hirrisanii jechuudha. Isa sanaan hirrisanii haaluma kinoo bakka sadiitti qoodanii wal caalmaan otoo hin jiraatiin isa sana barreessanii too ol kaanidha jechuudha. Bara waraqaan hin jirre keessatti haala kanaatiin amma yeroo ammayyaa kanarratti hundumtuyyuu ammayyaa'ee dhufeera. Garuu tajaajilli mana amantaa waan waraqaadhaan akkasumas immoo waan kompiitara hin qabaanneef wanta barreeffachuu qabdu hin dhiisne. Guutumaa guututti barreeffattee guuttattee haala kanaatiin nuyis illee kinoo nugaatii nuyis dubbifachaa isarraa eebba fudhachaatii jirra. Baay'ee nama ajaa'iba. Ani itti teessisa. Kun nama ajaa'ibuudha. Yeroo baay'ee Daawitii irratti ni mul'ata. Maalirraa kan hojjetamedha kun egaa maadar jedhama fakkaata. Kan bultoo kitaabaa jechuudha. Bultoo kitaabaa jechuudha. Maalirraa hojjetama? Maaliifis hojjetama kun? Egaa kun kan hojjetamu gogaarraa hojjetama.
kan hojjetamus immoo sababni inni kun kitaabonni keessa akka ta'aniif laala wantoota adda addaarra akka hin banne bishaaniin akka hin banne akkasumas biliiwwan adda addaatiin akka hin banne godhanii isa kana keessatti teechifatanii bakka adda addaatti illee fuudhanii socho'uudhaaf akka kinoo boorsaa namni baattatee deemu sanatti akka itti baattatee haala itti mijachuu danda'uun ittiin ol kaa'anidha jechuudha. Mee itti shigaatti hafuufnu kasiis baay'ee ajaa'iba argaa jirra. Daawwattoota keenya anas keessatti mul'achaa jiru kun baay'ee kan nama ajaa'ibudha. Waggoota baay'ee meeshaalee lakkoofsisan, meeshaalee qulqullaa'oo waggoota baay'ee lakkoofsisan laalaa jirra. Maalidha kun immoo mee kasiis wanti kun sibiila naasiirraa kan hojjetame fakkaata? Kun egaa sibiila naasiirraan kan hojjetedha. Kuskustii jedhamti. Isa mana amantaati keenyaatiin. Tajaajilli ishiillee uummataaf xabala kadhannoo qiddaasee irratti gaggeeffame namoota adda addaatiif kan gaggeeffame. Kunillee lafa keessaa kan argamedha. Lafa keessaa bakka kana keessaa lafa keessaa ba'eetoo kan argameetoo tajaajilamaa ittiin jiramudha jechuudha. Kanumatti lafuma keessaa kan argamedha. Yeroo akkam argame? Maaliifis qotamee argame? Akkamiin argamu? Egaa qotisni lafa inni itti qotamuu danda'e manni amantaa duraan jiru akkuma sila seenaasaa duratti dubbachaati turreen manni amantichaa ennaa ijaaramu lafichi bakka adda addaa qorannoo gaggeeffamuudhaaf kan qotame jira. Akkasumas immoo mana meeshaa kuusaa meeshaa lafti ennaa lafa keessaa qotamu waa likkiidhaaf jechuudha. Bara sana achi keessa lafa keessaa kan argamedha. Maalidha kuni? Maallee argaa jirra si'ilii kana? Si'iliin kun fakkii haadha teenya Dubroo Maariyaam qulqulleettidha. Isa kana egaa akkaataa hojiinsaa biyya alaati. Naannoo Raashiyaarraa, biyya Raashiyaarraati kan dhufedha. Isa kanas bakka kanaaf iddoo kanaaf kan kenne abbaa keenya eebbifamoo qulqulluu abbaa Takla Hayimaanoot Paatriyaarkii Itoophiyaa kan turan isaantu manni amantaa kun bara eebbifamu bakka kanaaf akka kennaatti kenname jechuudha. Kun immoo maalidha? Kabajamtoota daawwattoota keenya haala addaa argaa jirra wanta kana. Ofumaa kan balbala qabu fakkaata wantichi. Ajaa'ibadha. Maalidha kuni? Kun egaa yoo ilaallu keessi isaa fakkii haadha teenya Dubroo Maariyaam akkasumas fakkii qulqullootaa kan qabedha. Gaa waan isaa immoo yoo ilaallamu kan hojjetame suphee noora akkasumas carqiiwwan walitti dhufee jechuudha. Gabateen kun hojjetamee haala gabateetiin kan qophaa'edha. Hin babbanamaa yoo bannu gaa akkanatti yoo ilaallu Gooftaa Yesuus Kiristoos akkasumas qulqulluu wareegamaa Giyoorgiis isaan kana Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa fannifame akkasumas immoo gaafa ol ba'u ni agarsiisa. Haadha teenya Dubroo Maariyaam illee waan kana bara Gooftaa Yesuus Kiristoos akkaataa itti deesse waan agarsiisudha jechuudha qulqulloota wajjin haala kanaatiin. Egaa fakkiin kun yoo ilaaltan dhugaan isiniin jedha. Waan isaa akkamitti yoo jettan biqiltoota irraa halluuwwan guurramaniin kan ka'edha. Kan ka'edha. Umuriin isaatillee hagana kan jedhamee kan ibsamedha. Ajaa'iba! Ajaa'iba! Baay'ee nama ajaa'ibadha. Kun egaa gaafa fannoo Gooftaa Yesuus Kiristoos baheetoo guyyaa sana uummataaf illee haala ifatti baheetoo ittiin kadhannootti gaggeeffamudha jechuudha. Ammam guutame tilmaamaan kun waggaa meeqa? Mee tilmaamaan gaa akka nuti ilaallutti gara waggaa 300 kan lakkoofsisedha jedhameeti gaa kan yaadamaatii jiru. Egaa waggaa 300 dura abbootiin keenya haala kanaan kalaqa adda ta'ee fi ogummaa adda ta'eenidha gaa kan fakkii qulqulleettii haadha keenyaa fi qulqulloota akkasumas Gooftaa keenya Waaqa keenya Yesuus Kiristoos kan kaasaa turanii baay'ee nama ajaa'iba kan as keessatti ilaalaa jirru. Kun ofii da'uuf danda'eetiniin egaa balbaladhasi gabateedhasi kan cufamee banamudha jechaadha. Ajaa'iba nama dinqulaalaa jirra muuziyeemii kana keessatti. Garuu ammas irra deebi'ee kanan yaadachiisuu barbaadu muuziyeemiin kun wanta
dinqii akkanaa qabatee garuu haala kanaan dhiphateetiniin kunuutillee akkatti sochoonuu dhabneetiniin akkuma agartan rakkachaa jirra. Egaa akka seera muuzeemiitti meeshaaleen qulqullaa'oon akkasumas hambaaleen waggoota hedduu lakkoofsaan harkaan akka qaqqabataman miti kan ilaalamuu qabu. Garuu akkuma argaa jirtanitti harkaan akka qaqqabannedha ilaalaa jirra. Kun immoo kan ta'eef sababa haalli teessumaa waraabbiidhaafis ilaaluudhaafis kan hin mijanne waan ta'eef dhiphoo waan ta'eef walirra naqamee waan jiruufidha jechaadha. Babbadaa kan jiru ta'uu nutti agarsiisa. Egaa daawwattoonni kana hubattan hundi keessan egaa tumsaa gochuudhaan meeshaalee kana baay'isnee haala ifuu danda'uun haala gaarii ta'een akka qabamu tumsa hundi keenya irraa kan eeggamudha jechaadha. Kun immoo maalidha mee qasiis? Egaa wanta nama ajaa'ibudha kunis. Kun immoo zawdii jedhama. Kan birriiti. Kan birriiti. Egaa kuni kan kennamee jedhamee yaadamu bara 1551 bara 1551 manni amantaa mootiin Giraany iddoo kanarratti bara gubee sana erga ijaarramtee booda ijaarrama mana amantaa isaatiin wal qabatee gaafa kabajaa ayyaanni guyyaan itti ijaarramee galma haaraa keessatti itti seename kennaa kennameedha. Egaa keessa irraa hundumtuyyuu kun waan akkanaa bareedinaaf kan qabu qulqulluma birrii irraa kan ta'e guutuu isaa qaba tureeyyuu garuu adeemsa keessa irraa harcaati bakka addaatti kobaatti taa'eera garuu jira. Kun meetii irraa kan hojjetamedha guutummaa guutuu. Meetii irraa kan hojjetamedha. Kun egaa tsuwwaa birrii yoomaan meetii isii jedhamtudha. Egaa inni kun kan kenname abbootiirraa mana amantaatiif tajaajila foon gooftaa Iyyasuus Kiristoos ummataaf kan itti kennamudha jechuudha. Ummata kiristaana ta'aniif kan itti kennamudha. Egaa waaqaaf jechuudha. Waaqaaf abbootiin keenya addunyaa kanarratti waan mi'aa waan jedhame sana maaliif hamma guddina waaqa agarsiifachuudhaaf waan qaban sana duubatti otoo hin jedhin hamma kun egaa yeroo ammaa kanatti isa kana hojjisiisuun kallattii hin danda'amu. Garuu abbootiin haala kanaatiin bareechanillee bara teeknooloojiin itti hin babal'annetti isaan haala kanaatiin bareedina qabuun hojjechuun isaanii kun ajaa'iba. Ishiin tun immoo mudaayii isa jennuun jechuudha. Mudaayiidha. Tajaajilli ishii mana amantaa keessatti ixaanni innaa olamu isa kana keessatti ixaanichi taa'ee isa sanaan akkaataa dhiyaateetoo itti waaqaaf aarsaadhaaf itti dhiyaatu agarsiisa jechuudha. Kana keessatti warqiiwwan namoonni adda addaa akka kennaatti kennan keessatti taa'eetii jira jechuudha. Maalirraa kan hojjetame mudaayiin kun? Egaa baddaansaa meetiirraa hojjetame. Baddaansaa meetiidha. Keessi isaa immoo akka pilaastikiitti waan keessatti taa'edha jechuudha. Akka pilaastikiitti uwwifameedha jechuudha. Kun immoo tsinaatsiliidha. Tajaajila mana amantaa keessatti mahareetii keessatti kan ittiin waaqni ittiin galateeffamudha. Kunis meetiidha. Akkasumas qabannaan isaa immoo gaanfa. Qabannaan isaa gaanfadha. Kanaaf inni kun tajaajila kan kennamudha jechuudha. Kun immoo fannoo gooftaa Iyyasuus Kiristoosidha. Guutumti isaa meetiidha. Egaa barrillee itti kenname kun keessattuyyuu jaarraa 18ffaa keessatti mana amantaatiif kan kennamedha jechuudha. Haala ajaa'iba ta'een argaa jira asirratti wanti irratti ka'aa jiru akkaduma calliseetuma kan mul'achaa jiru miti haragii yookaan hiddoota garaagaraa mul'ata baay'ee bareedeetiniidha. Maalidha meeshaalee mana kiristaanaa irratti kitaabolee irrattis wanti akkanatti bareednu kun hin hojjetama. Maal faana kan wal qabatedha meeqasiis? Egaa kana keessattiyyuu bareedinni
akkuma duratti silaa raajii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irrattis yoo laalle halluudhaan bareechanii jiru. Inni kun immoo baay'een isaa manneen amantaa keenya keessatti waan akka haragii waan kanaaf kan godhan jaalala namni waaqaaf qabu ittiin agarsiifachuudhaaf halluu adda addaatiin babbareechee hamma waaqa ittiin gammachiisuudhaaf fedhan agarsiisa. Mee kana utuu goone waan addaa uumanii waaqaaf kun akka galataatti akka aarsaatti kennamuu qaba. Beekamtii beeknu beekumsa keenya waaqaaf qabna waaqaaf kennina jedhanii waan itti kennanidha jechuudha. Kunis akkasuma meetiidha. Egaa maal jedhaa ዝ መስቀል ዘራስ ዳርጌ ወልደ ሳህለ ስላሴ ንጉሰ ሸዋ ዘሃበ ለአራተ ማርያም ኤጋ አሲቲ ራስ ዳርጌን መና አመንታ ከ ኤጋ ከሰቱ ሞቶን ኢትዮጵያ በሬን ከሰ ደርበኒን ሞቲን ቶኮ በረ ሞቱማ አሳቲ መና አመንታቲፍ አከ አመንታ ኢሳቲ ማልከና ከናዲ ዴሳ ኤኙፍ ዋቀፍ hinkenna jechuudha. Waaqatti bulaa kanaaf waaqaan immoo waan dhiyeessuu qabu keessaa waan inni danda'e waan kadhatee waaqarraa argate sanaaf akka silati godhee kenna. Kanaaf kennaan isaan kennanidha jechuudha. Barreen keessatti tokkoon isaati fannoowwan gooftaa Yesuus Kiristoos akkasumas hambaawwan as keessatti kitaabota gurguddoowwan kennamen keessa mootota akkasumas namoota beekamtii qaban warreen gurguddoo ta'an warra biyya bulchaa turan mana waaqaatiif akka biyya bulchanitti waaqa sodaatu. Akka waaqa sodaataniif immoo waaqaaf kennaa kennu. Maaliif boru lafa kana irratti yoo jiraatan isaanis immoo booda waan lafa kana uume waan samii kana uume fuuldura irratti akka nama tokkotti dhiyaatan waan ta'eef lafa kana irratti maal hojjette yoo jedhaman ani kanan hojjedhe badaas hojjedhu yaraas hojjedhu gaaf tokko garuu qulqulluu hojjedheera jechuufis itti tola waan ta'eef mana waaqaatiif kennaa kennanii jechuudha. Kana arraabsu dargee kennanidha jechaadha. Kan sibiila irraa hojjetame fakkaata. Maal la meeshaan kun kasiisme? Egaa meeshaan qulqulluun kun atroonosii jedhama. Egaa biraannaawwan as keessatti baay'ee ilaalleerra. Haa ta'uti malee ennaa dubbifaman akkaataa itti dubbifamuu danda'u waan irra taa'u hin barbaachisa. Isa sanaaf haala kanaatiin sibiila irraa hojjetame. Asitti yoo ilaaltan makoodawwani akkasumas mana amantaadha. Waan kana tokkoon isaallee fakkii sana kaasaniitoo kun gam kanaa fi gam kanaan yoo fannoo gooftaa Yesuus Kiristoosidha. Hedduun isaallee haala kanaatiin hojjetame kitaabonni asirratti taa'anii dubbifamanii jechuudha. Manni kiristaanaa meeshaa ishii hundarratti fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan yaaddattu ta'uu kan agarsiisudha. Baay'ee nama ajaa'ibadha. Teknooloojiin ammaa kan bira ga'een fakkaatu kana hojii akkanaa kana kan dacha'uudha kan diriiruudha kitaabni kan irra taa'u jechuudha. Kun immoo maqaama jennaanii yaa'u maahaleetii keessatti tajaajila itti kennamu keessadha. Manni amantaa kana keessatti gaggeessitoonni yookiin alaqoonni kan qabatan jechuudha. Bara sana keessatti isaan kuni bara baraan yoo maqaamaa kana qabatu kan hojjetame meetiidha jallee muka kanaaf kan qabatanidha jechuudha. Kunillee akkasuma ammaas keessatti kun lafa keessaa kana argamedha keessattuyyuu barri isaatis umuriin isaatis hin beekamu garuu lafa awwaalame keessaa kan argamedha umurii dheeraa akka lakkoofsisee kan agarsiisudha. Atroonisiidha jechaadha kun. Atroonisiidha. Isa duraa faana kan adda taasisu kuni dhaabbatamee dubbisama fakkaata. Suni taa'amee. Taa'anii dubbisan. Ajaa'iba. Guutummaa guutuutti sibiila irraa kan hojjetame fakkaata. Sibiila. Maali kun? Kuni gaa awd jennaani awd jechuun maal jechuudha yoo jenne oogdii ittiin haala saafaan amaariffaatiin awdummaa isa jennuun jechuudha. Kuni gaa tajaajilli isaa bara kakuu moofaa keessatti waaqaaf aarsaan kan itti dhiyeeffamudha jechuudha. Aarsaan kan hojjetame naasirraa guutuun isaa naatiin ulfaatinni isaatirree qulqulluu naasuma qulqulluu ta'uusaa waan agarsiisudha. Kunii fi keessattuyyuu ani akka daawwannaatti gara naannoo Xaanaa kana keessatti gara Xaanaa Qirqoos illee deemeen tureyyuu anachi jiruu fi inni kun tokkuma. Anachi jiruu fi inni kun awdiin achi jiru sun
aarsaan itti dhiyeeffamee kakuu moofaa keessatti aarsaan itti dhiyaataa jiru sun isuma tokkodha jechuudha. Awdiin kuni yookaan oobdii kan jennu kan kakuu moofaa tajaajila kakuu moofaatiif ooludha. Manni kiristaanaa keenya immoo kan kakuu haaraati. Maafas barbaachisee akkamiin isas dhufuu danda'e kun? Egaa kun waan tokko kallattiidhaan kan nu agarsiisuu danda'u manni amantaan baay'een isaanii kan kakuu haaraa ittiin ijaaraman kan ittiin hundeeffaman dursa irratti amantaan waaqaaf jiru akka kakuu moofaatti abbootiin keenya gaggeessuu isaanii nu agarsiisa. Kanaaf sababa sanaatiin bara kana keessatti iddoon kunis kakuu moofaa itti gaggeeffama jedhameet amanama. Isa sanaaf immoo kan ragaa nu ba'uu danda'u kanadha. Kanaaf amma araata maariyaam kana keessatti aarsaan kakuu moofaa dhiyaachaa ture jechaadha. Dhaloota Kiristoos. Dhaloota Kiristoosiin dura ittiin dhiyaachaa jiraachuu isaa agarsiisa. Kanaafuu biyyi kun naannoon kun dhaloota Kiristoosiin durallee waaqa beekti kan jedhu agarsiisa jechuudha. Isa agarsiisa. Kan agarsiisa kanaaf kan taa'eetis jiru jechuudha. Wantoonni keessatti illee seennee wantoonni agarru suma kanaa wajjin wal qabatanii waan kallattii nutti agarsiisuu danda'an baay'eetu jiran. Kun immoo lamdii jennaani uffattoota kabajaa keessattuyyuu abbootiin mootonni akka naannoo keenyatti akka godina keenyatti abbootiiwwan bebbeekamoo ta'an uffatan akka kennaatti jechuudha. Baay'een isaanii kan warqii qabanidha. Kanaaf isarraa akka kennaatti mana waaqaatiif kan kennanidha jechuudha. Kallattii adda addaatiin jira. Baay'ee babbareedanuwwan jira keessattuu guddichi jira. Haala kanaatiin kennaati baay'eetu jira egaa waa hunda agarsiisuun yaa akkuma keessa argaa jirtanitti kallattii adda addaatiin sosochoonee agarsiisuun nu rakkisa waan ta'eefidha kanadha. Amma kana ulfaatinni isaallee baay'eedha. Warqeedhaan hojjetamee kan mana amantaatiif kan kennamedha. Ajaa'iba baay'ee nama ajaa'iba. Haala kanaatiin hojii isaa caalaa ogummaan ittiin hojjetame ni ulfaata baay'ee. Ni ulfaata. Ulfaatinni isaa baay'ee guddaadha. Haala kanaatiin wantoota hunda akkuma duratti silaasiin jedhee hunda waliin ga'uu xiqqoo nu rakkisa. Waa baay'eetu jira. Tokkoon tokkos yoo itti deemne sa'aatiin illee waan nu ga'uu miti. Garuu waan nu hubachuu qabdan keessaa akkaataa teessumni kanaa keessatti akkaataa itti ta'e walitti ukkaamamee walitti ugguramee jira. Amma dhugaa dubbachuudhaaf kitaabonni biraannaawwan gurguddoon kun amma gara jiidhinsa fidaatti jira. Keessattiyyuu walirratti fe'amee taa'ee jira. Kanaaf mee yoo danda'amaa ta'e isiniif nuuf isaan barreessanii nutti kennanii nu immoo ijoolluma keenyaaf dabarsuudhaaf akka ta'uuf haala waan nuti qabnuun isaan waan qabaniif kennanii baay'isanii barreessanii hunda godhan nu immoo waanuma isaan nuuf kennan kana akka ijoollee keenya ilmaan keenyatiif dabarsuu dandeenyutti waan danda'amaa ta'e bakka kana laawwattanii ilaaltanii otoo xiqquma kanarra kan ballachuu danda'e yoo ijaarree yoo ol keenya malee seenaan nu gaafata. Waaqnis nu gaafata. Kan abbaan keessii kenne ati maal goote yoo nu jedhe deebiin deebisnu hin jiru. Kanaaf haala kanaatiin xiqqoo nu illee as keessatti yoo seenne hammam nu silaa otoo qabeenya qabaanne itti beekna dhugaa dubbachuuf. Garuu hin qabnu waanuma dandeenyu kanaan uummanni hundumtuu akka itti mirmatu nu mirmadhaas hin jenna. Ishee ulfaadhaa qasiis maqaa daawwattoota keenyaatiin waan nu daawwachiistaniif baay'isnee isin galateeffanna. Egaa daawwattoota keenya akkuma argaa turre muuziyeemiin mana kiristaanaa Araata Maariyaam Fiichee haala kanaan wanta meeshaalee waggoota hedduu waggaa kumaa fi isaa ol lakkoofsisan kan qabatteetiniin jirtu ta'uu hubanneetiniin jirra. Garuu akkuma argaa jirtan ani baay'ee keessi koo kan na dhukkubaa jiru. Meeshaalee seena qabeeyyiin akkanaa kun dhaabbataniitiniin as keessa walirra nam'anii tokkoon uummanni sitoon argiin hafee jira. Lammaffaa haalli teessuma isaas illee haala mijanne haala muuziyeemiidhaaf haala meeshaalee seena qabeeyyiidhaaf mijatuun maluun kan ta'anii jiran miti. Kanaafuu ogummaa warri qabdan ogummaa keessaniin qarshiillee warri qabdan qarshii keessaniin yaada keessaniin akka qarqaarsa taasisan tumsa taasistan isin gaafachaa hundumti keessan namoonni televezyiinii kana daawwattan
dhuftanii toose bakka seena qabeessa kana daawwattanii waa baay'ee seena baay'ee argatu jenneetiniin amanna. Kanaafuu hundi keessan koottaa akkuma nuti ilaallee itti gammanne ilaalaatii itti gammadaa kan jedhu ergaa keenya ta'a jechuudha. Daawwannaa muuzeemii Araata Maariyaam haala kanaan raawwachaa turre kanumaan goolabneetiniin jirra. Waan nu daawwattaniif maqaa daawwachiistota kootiin baay'isee isin galateeffadha. Galatoomaa isiniin jenna.